ilaala waan irra jiru ilaala waan miidhamte miidhamu baattee ilaala naayi torban tokko darbe reefa torban tokko darbe ilaaluun hin barbaachisu mnaamina dhani kanaafuu naman dirqisinu ne deemnuti rakkoon achi bira jira ilaala nagaa keessani akka nuti hubannu kanatti hubatan jarri akka nuti ilaalu kanatti ilaalan jarri wanti isaan keessa jiranii of ajjeeftee dhuma dhagahanii bakka of ajjeeftee dha dhume agarte namni dhugaa dubbatu dhagahe zaki namni dhugaa dubbatu abaluun soba jedhee shakku diigale atamma zakiin yeroo hunda haqa haasaa yoo ta'e yoo gaaf tokko dagaggoree leena sobeenii hin sobu jedhee tanan marumaafane dhugaa kanaafuu yeroo hunda namoonni haqa qabatanii deemanii gaaf tokko nama hin shakkani. Kanaafuu jarri kun amma soba keessatti hin guddanne, jallina keessatti hin guddanne, shirriinatti keessatti hin guddanne, naannoo isaanii shirriinatiin akkas hin jiru taanaan waanuma atitti hin ta'edha si dhaga'u. Mucaa'oon keessan akkas taate, bakka dhuguma akkas taate jedhani si yaaman. Isheen dhuguma obboleettiidha isaanaa. Guddata deebisuuf jira. Isheen obboleettiidha. Maaliif ani waan hin beekuuf naannoo isaaniitti dhaladhee wajjin barannee obboleettiidha. Mucattiin tokkoffaa beekumsa hin qabdu, lammaffaa immoo mucichi jechuudha. Bilbilee dura gorse nama biraatiin osoo mucatti erguma mucattiin kun baddalamtee akka nagayetti nama biraatti bilbilchiisee ishee fakkeessee ani bakka areeffa kee yeroo fuutu shaantaa akkanaa fi maallaqa kiyyaa fi waan akkasii fuudhi jedhe sila isa dhageessee gurraa qabduufu waan mucattis mucattiitti fakkaata jechuudha. Mucattiin tuni ishii nama baddalamtee tun baay'ee nama bakka nama cimtuu nama gobasii turte jechuudha. Akka wajjin barannetti jechuudha. Barreeffama siin agartan ta'e san waraqata irratti barreeffamee lafa godhame san akkasitti hin barreessitu. Ishiin dhugaa barumsa kutaa shan jaadhiisitu kutaa tokkoo kutaa lamaatu akkasitti hin barreessitu. Zakiin asumaan obboleettiidha jedhee kan gaafate ishiin obboleettiidha. Maaliif ani waan hin beekuuf jechuudha. Lammaffaarra dammoo haadhaa fi abbaa uumaan beekan waan ta'eef akka mucattiin keenya nu jala mana yaalaa hin deemne maaliif funkulaaliitii keessaa fudhatu kanaan booda mucattiin keessan duute lama duutti waan jettee amansiifteef isaan dhugumatti fakkaata ishee jedhanii nama biraa irraa ari'uu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf ammaani guutuudha bilbileen ture guddata ni beektamiti guutuu inni ollaa kiyyaa fira isaaniitii waan jiru hundayyuu natti mee ture jechuudha. Maaliif akka nama asirratti akkasii galoofumsumitti maa jira? Kanaaf saboo saniin maatiin akka hin maramaramne uumaan beekan akka naannoo keenyatti yoo beektanii wanni tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf saboo saniin maatiin maamuraatiin irree naannoo keenya hin jiru wanti akkana seera miidiyaan kun sooshaalii naamni nurra hin jiru nurraa fagoodha gaaleessa gad darbee waan adda addaa nageenyu jechuudha naannoo keenya saniitti uumaan beekan maatiin. Osoo maatiin mucattii tanaa waan tokko kan beekan ta'e mucattiin sun silaa dhugaan shiin dhukkata ture. Sirriin itti guddata. Sirriidha. Innaa ani jaarsa kaleessa argeeni danda'anii hin dubbatan beekta. Si ilaalu hin dubbatanii nagaallee sin gaafata nama gargar hin baasan beekta. Danda'anii hin bo'anii hin dhiisanii goganii dha akkasumatti goganii yaa'u. Akkasumas abbaan amma yookoo akka diduun barbaade osoo aatitti mucattee obboleettiidhaan gorfamtee diduu baattee obboleessi dhiyaachaa jira jechuudha. Sila abbaan hin dudu ture inuma maramaramte ture reefu mucattii kana garuu ka mucattii kumbee isaanii kan sharaxaxee maallaqaas fudhatee mucaan gorsee akka ishiin hin maramaramne kan dhoorke ishiidha jechuudha beektaa. Dammoo jarri poolisii tolfatanii lafa jala nama bitatanii akka reenfi qaxxitaa biyyatti galee awwaalamu kan godhatan isaan jechuudha. Osoo duraan dursa abbaa fi haati nama waan tokko beekan ta'ee namni sooshaal miidiyaa namni akkasii beekumsa qabu naannoo isaanitti siqee maatii isaanii haasofsiise silaa dhugaa mucattii kana nama ba'aa ture. Ammas yoo waan jedhe dhugaa mucattii kana hin hafu. Mucattiin tun immoo yeroo beerutti jirtu ani ishee wajjin haasa'aa ture biyyatti waliin guddannee mana barumsaa tokko barannee garuu eega gara Dubaayi kana dhufte na jalaa baddi jechuudha. Amantii ishii kana hin jirte kan jedhu hanga ammaa shakkii natti ta'aa jira. Maaliif amantii ishii kan beentee kana baay'ee tokko jaalatti feesbuukii ishiin erga Dubaayi kana galtee itti fayyadamaa turte fireendii taanee aniif ishii wal jala jira jechuudha. Mucaa kana dhokatte kan abdii kana dhokatte jechuudha maqaa biraatiin fayyadamtee jirti jechuudha. Akkamiin ishiin akka shaadaa qabachiise akka ittiin kana godhee ajjeese waan eef naa beeku jechuudha.
na ba ita kana mu diba kashi dubbacin dandawa ne santi turte eh duran ba santi turte wa ga fata turte ya jira yaro bai jirtu irre tani demna beta kristani ni dem garu e ga garabe kana dem tina fakka ta kan ben pitati ai anan magafa biye galu forni kana lale orthodoxy da da eh orthodoxy da bakka to ko beta kristani barawaldi kan jira mu demna eh yaro re barawaldi sanati balawaldi dai kane bai ta kristani sun eh yin balawaldi da ba isma gutta me ga fakenya mal jira tulurera orchedera balawaldi eh inna mutattin kuna kashida kan qabaturi cirrash mana mantille to kuda himiti muslima tau infeto faka ani orthodoxy ke sabade garabete ta de jechu anga grupi rat walo gafatu redise shingara beiruti akastof tu kotu alrabanni akami akani shahada kabati sani akami nakat ishi media han rabalesan duga gafin tabai na macamtu turte barma na musarayu weleloshin barresite ka talayashin barresite mucana no kenya bedela mito kola fabote facebook shikan rawodun ba sai sai tagarsi sai duga ndo bacun ndo baka inbox of kesa jinjuran labiti yana boy na kamu tanjere de suda fini ishino plate mushite je tura shakki sene tintana mali fanin kamu be ko fan ah bare da ayantu aye gudata nagasi ni fata undu make sanifu amesi mujan kino azala ko mantija la kunjuru kun tujo kanjeru kana bekta biye sokko nanje de sura ishi fi mujaba manashi jidan kana kabate to kale sarle ya da janda wai hasature nisi kanjer obbole chishi irri ga fora dua sanana arge de manala la isala fada isana nanje te je dani obbole sadira gudda kabdi shinkno la nan mama ismi commentar tani barrese kan kono mutana me profile ira godate jurukun media to kutukura de me kazze aknola tu jobru kanje dukun profile ishin please you gogga kula jabra torbani ta garo akkanan be kujje chuda ane me chana ni kale sarge me ja darga gesa ga amiti bolesa kan nanje dani gana dai me kuda be kuda sadde tu angutulat fakatu of course inni mo mal jede satti bilbilte daqina lali inni duna ne sofana je sanan jette je e polisi je e ya mati hunde bitte kurban na micha si politiko falle don tane ko to jobiru kan jero kula mana e nyu takata hembe ho garu profile ni namarra ka bu kunu fu kam micho du te tifi sura dratte chu kammi codu te tifi kam abba manashi ka bigya kan du eje dani sanin je sura ne en kashi tigaru ya mun mutelle mbeknu ayanto ari kalesa wolo tarati erga jar survey achite nusimatani micho fratani galani boda jolle da si wajini mbune irioni tujo wanno gutu mbete mimon beka irioni sa dufani misano aferani ananawamani baye dadabdani misano aferani wolotaratti waye gurba kananga fadde namananga fadde waye gurba sabiyette sanugratti de kana asi adisabatti de jamos hostitti maro dari roni shi wajini walin kabani amma waljalatu wajini jiratu mo kayo kami kabo wajini jenna no normal dadur walitti mu fatani turani durari ro kabo turani inni sawagga torban turatai da amma disani ru amma jarala sinkabani jibba sinkabani normali dan anjiran warri ya amcha kuni asije jedani la ila asitla kuni asije jedani ni male boletru mal jette lakki ani sanad dabaye jirajette waldi sani jette mallaqa ho jette asdebite mo mal jette isumarratti ergiti jede ya dana mabrat ratti ni ergitu jette boletti sul bai ene mashakkisist gurbana si tolche bitela tolche bitela riyamcha du e sananga fadde ni riyasa naanno tokko wajjini guddatani wajjin baratani warra walbe kan jechuudha ndawum sa maqayyu wa mani tani maqasa wambe ko maqayyu wa mani tin enatti mani enna ma laajirani duri ariro ka buturani
inni moo gargar baani inni jireenya mataasaa qaba. Kanaafuu kuni wanta kanaaf ishiin affeeru lubbuu ishii dabarsuu waan danda'u miti. Jibbasaa qabaachuu dhiisuu dandeessi gin waanuma lubbuu ishii isaa dabarsitu miti. Kuni soo bakki jibaa otuu haasa'u baatanii gaariidhaan an jiran. Kuni xumureen bu'a. Anamma akka gorsaatti aan isiniin jedhu ijoolleen keenya isuma dhugaatti maatii keessanirra nama ofitti aansitanii maatii keessan achi siqsitanii haadha keessan ishii filannoo hin qabne arguudhaaf illee. Warriin immoo uummanni jechuudha. Amma uummanni waa'ee micoo haqa kanaa dubbachaa jiru dubbiin kara gandaa gara amantaa taate warri karasii namni tokko namni dubbachaa jiru hin jiru. Kan dubbatu nam tokkicha yoo dubbate irratti duulanii balleessani. Ijoolleen nu wajjin dhaabbachaa turaniyu duubatti deebi'aa jirani. Yaa ijoollee biyya Arabaa keessa jirtan, keessattuu kan miidiyaan nama bartan, du'a bareedaan duutanii, amantaa harka isinii rukutanii, giiftii noo tiktook irratti ol baasanii, weeni harka rukutanii, maashaa Allah, tabaarakallaa, kara ifaa dhufte jedhanii, gaafa duute immoo deebisanii fannoo dhumsanitti hidhanii har'a beeta kiristaanii san maabar naannoo sun ba'ee asitti hin awwaalamtu jechuu hin danda'a. Eenyu kan itti saalfatu maatii saba hawaasa qe'ee jechuudha. Du'a keessanis balleechanii jireenya keessan irrattis maatirraa adda isin kutanii dafqa keessanis kinoo akkaatti isin irraa fudhatanii yeroo isheen jirtu maan kenniniif micoo sagalee ishee kan hiriyaatti argatte. Diraama 1800 naan jedha. Takka diraama 3500 naan jedha. Waan biraa miti uffata kiyyaa miti lakkoofsuma diree dadhabee naa kennuu didee jettee hima. Namni tokko artisti tufaa wadaayyooti buutu eenyu bu'aaf? Anuu nan bu'aaf. Mee nam tokko bu'aaf igaash. Dhiifama garuu. Ara rakkoon qabu. Mucayyoon sun yeroo sanatti maallaqa fudhattee kan dhabde gaafa ishiin duutu garuu gadi ba'ee birri amma kanaan irraa qabdii jedhe. Oguma ishiin of ajjeeste yeroo sammaan kenniniif mee akkuma isaaniitu ishiit of ajjeesse jenna. Na biraa qabdi maallaqa bilbilli ishii na bira jira uffanni ishii na bira jira kan jedhe erga lola qabatanii meeshaan maal isa biraa godhe. Bilbilli erga isa bira jiraate. Bilbilli maal isa biraa godhe erga wal dhabaayyuu qabaatani. Isinii galee dubbiin tolfamteeti. Ishiin nan galattee waan qophoofteef maallaqa san gaafannaan ajjeesan yookaan ajjeesisan. Kanarra wanta adda godhan jiru. Namoonni Dubaayi kana keessa jiran eenyutu dubbachaa jira? Hundumtuu gandatti godhee dhiisee afaan qabate. Sheekonni maaliin asirraa koottaa kara dhugaa kara maalii shaadaa qabaddaa jedhanii harka rukutan. Maaliif hin dubbanne? Kaleessa mana Abdii Muusaa Abu Muwaaz faa seenetan jechuudha. Afaan lamaa sadeen san dubbatadhetti rabbiin na gargaaree dubbadhee ba'e. Har'a harka rukuttanii waa'ee amantaa falmituu hin jedheen gaafa duune immoo deebistanii kiristaanummaatti nu deebistanii jireenya keenya qofa bichaa ittiin lallabachuudhaaf qofa nutti fayyadamtanii jedhe dhuguma nutti fayyadamu. Ijoolleen kun sirriitti tolchitanii beekuu qabdan amantaa namarraa hin dubbadhu na beektu tolchitanii. Ani baay'ee ijoollee amantaa musliimaa wajjiniin dhaabbadhee ijoollee keenya lolaa ture hin beektani. Garuu immoo bakka haqaatitti naasofna yoo ta'e. Ani kaleessa warri na dhageessanii jirtu. Waa'ee micoo kanaarraa maaf hin dubbanne? Maaf callistan? Micoon kun maal isin guute? Dhuftee sirriidha jettee obbolaa isin godhatte, maatii gattee, haadha irraanfattee waggaa kan hundumaa isinitti siqxe irra ishiin duunan immoo masqalattiisanii jedheen. Isinii galee ammas of eeggadha. Warri sababa dhiiratiin isaa ta'u, sababa biraatiif illee haa ta'u of eeggannoo godha isiniin jedha. Du'aa waqqasanii ani micoo waqqasuuf miti haqa jiru waan laphee hunduma keenya keessa jiru hundu baddee haqa ishii rabbiin haa baasu lubbuu ishii karra rabbii duratti gochi. Inshaallah. Okay, bilaalliin dubbadhuuti isaa booda keessumaa. Maal bilaalliin maaluu barbii anattu dubbata guddataa anattu dubbatee bu'a. Lakkeen eegamuun. Lakkeen eegamuun. Jedhishi. Ganamas akkanumatti na buustan dhugaa warri mutee.